tu folle konda palle Keessoo koon siin jedha jalqaba dubbii koo ati keessa kooti hin baatu haadhoo koo qaaman jirtan amaddii yoomnarraa fagaatte gaafa rakkinna koo oolmaan keessa yoomafe garuu wanti tokko kan hin jechuu fedhu ani siif uumame atin beektu maleessa jaalalli keessa hadheessaa sammuu na wareersa gaaf maal abbaasaa jedhee si dagachuuf murteessa akkamiin si dagadharee atoo jirtaana keessa adabattee hin teessu ati onnee koo keessa yookanis diddeen baatu asuma diddeebita dhugaa keeti ani dheebuu jaalalaa qaba abbuu qadhee dheebuu bahuu fi raakama si jala keessoo koo naa hubadhu si jalaa hin dadhabaa nan beeka gaafii kee isa boodaa rakkinni koo hedduudha jireenyi koos xaxamaadha saniif hin dhiphatin sadarkaa ammaa kana irra tarkaanfannee isa dhufuuf itti yaanna koottutii gadi bu'i taa'imee na cinaa suuta jedheen si tasaasa rakkinna onnee koo keessa tarii gaafas naa hubatta dhiphina sammuu koo keessa utubaa ijaarannee waliif taana gaaddisa keessoo koo dhagaye kana dubbiin koo dhumaa siif taana naaf ta'a murteessi murtii kee yookaan dhugaan koottu yookaan cufii deemi onnee jaalala kee